Ashama kam jirtu daawwattoota miidiyaa kiyyaaree tokko nagaa keessan fayyaadha jirtu waan naguma godha galata waaqayyo jirtu mitindu naguma bannee jira gargar bannee jira yaaddamtanii jirtu nagaa keessan jirtani ani naguma jira galata waaqayyo horii miidiyaa kana faarootaatan subscribe gochuu maachaa walmaashituun like gochuun raafatina nagaa keessanii miti jira har'oos ittima tariitii barumsa saniif ta'a barumsa irraa fudhatan jedhee waan yaadu jechuudha. እና ወሪ ሚዲያ kana faarabtaatan maatii ta'uun raafatina laayik gochuu sana raafatina miizee beeksisuun dagatana sinin jedha mucaa tokko Itoophiyaa miti Filiippiidha akkanuma mana madaamii dalagdeeti erga dhuftee waggaa ja'a akkas turtee jirti kontiraata dalagdi isheen jechuudha isaan immoo baay'ee akkas waan sodaatanii kontiraata illee ta'anii alallee dalaganii jechuudha. Sanas ta'e kana garuu ijoolleen keenya yeroo baay'ee kontiraata dalaganii sodaatu isaan garuu kontiraata istaan yaala istaanii hin sodaatu. Innaa mana madaamii keessa hojjettuuti uffata madaamiitii fudhatteeti kan isheen viidiyoo tiktook irratti waraabdu jechuudha. Uffata madaamii yeroo hundumayyuu jirtee isheen viidiyoo itti waraabdi akkuma barbaadde isaatiin jechuudha. Ega guyyaa miicamaa yeroo tokko guyyaatti yeroo lama sadiis miicamuun jira afaan isaan hammoo jijjiiramu saniin kan jaallatti keessaa buutee ittiin viidiyoo waraabdi. Bakka isheen itti uffattee immoo viidiyoo itti waraabdu san keessa iddoo mana uffataa san keessa jedha intaloon dhoksee jirti wanta dhoksite wanta dhoksaatti kaawamu jechuudha kan nama ilaalunnaa yeroo baay'ee ibsaatti dhaamsan kana irratti illee gochuu danda'anii furtuu irratti illee gochuu danda'anii yeroo akkasii kana yeroo baay'ee kan himamu miidiyaa irratti illee jechuudha wanti akkasii wanti dhoksaa kun jechuudha jalqaba yeroo galan malee erga xiqqoo turanii garuu isaan baay'ee hin laalan hamma amala kee baranitti waan akkasiiti sana booda hin laalan waan akkasiiti jettee isheen tiktook irratti kan uffata isaanii jirteettiin waraabdi zoma akkasitti waraabdu isheen ittiin barree namni intaloon jechuudha akka tasaa taatee gaafa tokko tiktook seenti madaamin ishee jechuudha lakkoofsan illee argamuu danda'a isheen garuu immoo tiktook yeroo seentu suuraa isheetii argiteeti kan isheen barte jechuudha yeroo tiktook seenti ilaaltu suuraa ishee argite yoo laaltu uffata isheeti uffata madaamiti jechuudha sana booda irra deebitee ilaaltee keessa seentee ishee akka taate sirriitti hubattee erga kishin taatee hubattee boodatti yeroo tokko maqaa jijjiirannaa maqaalee illee beekuu baatanii suura keenya inni beeku uffata isaanii ta'e jechuudha. Achi booda argiteen bartee erga bartee booda viidiyoo san daawwatu gootee gara WhatsApp isheedhaaf ergite gara WhatsApp isheedhaaf ergitee daalii jettee ni ilaaltee ni argite isheen illee hojii ishee sanitti ni gaddite. Innaa maqaa soo jijjiiran yeroo tokko maqaa jijjiiran maaltu ni beekanii waan akkasii jechuu dandeenya garuu maqaa jijjiiramu lakkoofsan isin ba'a isaan immoo viidiyoo kan waraabee isaanis teechisuuf mana keessa qabu dhoksaadhaan illee ta'ee ifatti illee kan mul'isan hin jiru tokko immoo dhoksaadhaan taasisu. Ishee kana argitee barraaniin isa hojii intaloo muca'oo kana arginaaniin tiktook irratti ishee arginaan deemtee isa kuusaa isheedhaaf teessisan viidiyoo fattashuu eegalte. Intaltee keessatti kaawwatan keessatti deebitee sirriitti mirkaneeffattee ilaaltee kaameraa mana keessa jiru jechuudha dhoksaadha. Isa keessa ilaaltu hundumaayyuu waan isheen hojjettu hundaafata akka isheen jijjiirrattu uffata akkamitti akka isheen teessiste akkamitti akka isheen goote waan hundayyuu akka ishee dhabuusee teessan keessatti akka ta'u eegalte achi booda ni argite viidiyoo san gara WhatsApp ergite kan agarsiistes kaameraan itti agarsiistee itti aartee baay'ee itti gaddite yeroo machaan tikeetti mursiistee fi gara biyya keetii galee jettee shaantaa takkitti fannifattee kan ofirratti akkanatti qabattuu fi uffatuma hojiitiin ofirraa gaggeessite. Sana dura immoo muca'oonni qarshii waggaa tokko biraa qabdi ishee biratti ol kaawwatte jechuudha. Biyya Itoophiyaa qofa osoo hin taane yeroo tokko illee warri kuuwwan illee kuma arginu yeroo waan tokko yaada tokko jirtanii haasoftanii birrii erguur erganii yoo jalaa badadhanii gaafa galuu gaanfa birrii of bira isaan bira ol kaawwatan jechuudha. Garuu isaan abshaala akka keenya kanaa miti ijoolleen keenya yeroo baay'ee madaamii bira ol kaawwataniiti qarshiin jala nyaatamu jechuudha. Isheen qarshii waggaa tokko akkas biraa qabdi qarshii sanillee hin kennineefi tikeetti mursiistee fi yeroo sana furraa gara biyya isheetitti galee jettee jechuudha. Innaa maalidha ijoolleen uffata madaamii uffatanii tiktook irratti sagalee intanii viidiyoo waraabdanii gaaf tokkoon argamu jettan malee gaaf tokko mul'achuu hin oolu yoo mul'ate immoo rakkisaadha jechuudha. Isaan immoo bakka hundatti awwaalanii wanta awwaalanii beektan isin jechuudha.
fuulduratti ija keenyaan arginee tinjiruu waan akkasii qofa osoo hin taane bakka isaan awwaalan hin beeku. Keessattuu ijoolleen ala dalagan yeroo baay'ee hin sodaatanii sodaan qabuun horiitti dantaa isaaniitti waan akkasii waan jedhaniif jechuudha. Kanaaf jiraachuu dandeessan. Kanaaf waan akkasiitirraa of eegaa. Waan akkasiitirraa of qusadhaa. Bakka baay'eetti awwaalanii jiru isaan. Yeroo tokko ilaalanii haga isin galtanii xiqqoo bartanii ji'a muraasa teessanitti ilaalan erga isin biyya bartanii yookiin isaan bartanii mala isaanii keessan baraniin booda ati booda isaanii ilaalan arrumaa bor gaafa immoo rakkoon tokko uumame duuba deebi'aniiti kan isaan ilaalan kan isaaniif buusu jechuudha. Kanaaf of eeggadhaa kan jedhudha kuni isin fayyadadhee barumsa irraa fudhatan jedhanii kan isiniif ergenna. Viidiyoo yeroo waraabnu uffata miti kan nu bareechisu nuti wanta haasofnu wanta dubbannu immoo wanta egaa yeroo kana namni uffata kee ilaalaa keessa keetti sun taane namni bara kana uffata keetti ilaaleeti kan viidiyoo keetti illee hordofu garuu immoo alatti baatanii iddoo ifa jirutti kaameeraadhaan uffatama tokkichaa yoo waraabdan rakkoo hin qabu jechuudha. Uffata jijjiiratanii miti sun taane wanta nama fayyadanii yaadnu waan afaan keessaa bahu waan lapheetti yaadame sammuutti yaadame lapheen tilmaamame gara afaanitiin bahudha. Kanaaf kanaadha malee uffanni jijjiiramu baatee rakkoo hin qabu. Warri yuunifoormii uffatanii yuunifoormiidhaan warri bijaama uffatanii bijaamaadhaan waraabuu dandeessan jechuudha. Kanaaf uffata madaamii uffatanii booda immoo rakkoon namarra gahuuf uffatuma qaban yoo viidiyoo waraaban waanuma beekan irraa yoo waraaban hordoftoota danuu horachuu hin danda'anii jechuudha. Kanaaf isa kana siniin jedha. Yoo isinitti tole laayik godhaa. Viidiyoon kiyya guyyaa har'aa kana waa irraa barattan jedhee yaada. Uffata madaamii uffatanii kaameeraan hin jiru waan akkasii jedhanii osoo hin taane of eeggachuun gaariidha. Erga namarra gahee immoo erga dhiphinni namarra gahee immoo boodarra dhiphachuun faayidaa hin qabu jechuudha. Maalii mucaan sun boorsaa takkattiitti qabattee kan gara biyya isheetti keetti mursiistee biyya ishee galchite jechuudha. Osoo warra dalagu ta'e immoo kitarii qarshii yoo biraa qabaatan qarshii sana hambifattee narraa bayyattiin sin beeku ittiin yookiin poolisitti yaamtee alisiistee jechuudha. Kanaaf uffatuma qabdaniin viidiyoo waraaban maal rakkoo qaba? Uffata miti jalaa ta'u qaba. Namni bara kana uffata laallaan isin jedhe akkuma sila jedhe isin immoo ofittuma amanamaadhaan uffatuma qabdanii yuunifoormii isaa ta'u. Yuunifoormii sana iyyuu immoo birrii 10-15 ishee iyyuu namaan bitanii ijoolleen kontiraat hojjetanidha. Kanaafuu isa kana isiniin jedhaa barumsa qabdee waan yaadeef kana viidiyoo isin waraabee isin laayik godhaa. Viidiyoo biraan akka deebi'u dhufuutti nagaatti turaan isin jedha. Yeroo biraa immoo jechuudha mudannoo mucaa tokko mudate qarshii bira kaawwattee qarshii jalaa nyaatame tokko irratti yoo yeroo argadhe waraabeen isiniif barumsa isiniif dabarsa waan ta'eef isin viidiyoo isiniif maxxansan isiniin jedha. Qarshiillee madaamii bira kaawwachuu madaamii jaallatti jedhanii isheen sagal maqaa jijjiirtee yookiin immoo gara laafeessite fakkeessite afaan ishee damma gootee akkas ni waamtu nu jaallatti jettanii qarshii ishee bira kaawwatan ijoolleen bakka garagaraatti wantoota garagaraa dhagaa waan ta'eef inna akkasiin sanirratti mudannoo mucaa tokko mudate maxxansisee viidiyoon isin waraaba. Har'aaf kana fakkaataa viidiyoon isiniif waraabe. Kanaaf laayik gochuun irraanfatina, sabskiraayibis naaf taasisuun dagatina. Share gochuun dagatina. Viidiyoo biraatti nagadee beekuutti nagaatti naaf tura.